jireenya keessatti wanni guddaan kufuu osoo hin taane bakka itti qofti san ciiftee hawwididu atileetiin Oromoo lammii Neezerlaandii Siifanasan dorgommii Jaappaan Tookiyoo irratti gaggeeffamaa jiru irratti osoo meetira 1500 morkattoota ishii faana fiigaa jirtuuti yeroo meetira 400 qofti nafuuf lafatti qofti siifa yeroo lafatti qofti kanatti abdii murtee bakkuma san hin ciif madaa fi dhiiga ifirra barbaaddee hin iyyin haakimootatti lallabdee hin yaamman bakka ciifturraa gangalattee kaatee saffisaan fiigicha ishii itti fufte warra ishii ciiftuu dhiisanii bira kutan hunda bira dabartee tokkoffaa baatee addunyaa tana guutuu ajaa'ibsiif obboleeyyan kiyya kufuun cabuudhaa miti mallattoo qormaatati malee kufanii cabuu jechuun bakka itti kufan sanii ol ka'uu dagatanii achitti hafuudha abdii murachuun riqicha qormaataa ta'uu dagachuudha jireenya kana keessatti namni kufe numa ka'a waan irratti kufte san irratti xiyyeeffattee yoo itti fufte gargaarsa rabbiitiin bakka yaaddisan numa geessa yoo bararuu dadhabde fiigi yoo fiiguu dadhabde tarkaanfadhu yoo tarkaanfachuu dadhabde garaan illee taatu shorroqi haaluma hunda keessattuu gara fuulduraa sossoi ja'a Maartin Luuter King kufuun bu'aa bayii dhalli namaa kun keessa dabruudha yeroo jireenya kun si kuffise ka'uuf tattaafadhu malee abdii kuttee achuma jireenya kun barra hiriiruma dheeraa tokko waggaa hedduu waan jiraate sitti fakkaatullee akkuma irraa eegalte sanitti xumurta qaama qullaa akkuma dhuftatti qullaa deemta ilkee takka malee ergoo qofaan eegalta qabsoo jireenyaa jilbaan lafarra eegaltee erga diriirtee dhaabbatte booda iddoo gajjettee uleen dhadhaabbataa xumurta jalqabni kee dhumateeti bakka irraa eegalte san hin dagatin xumura kee waan ta'eef jireenya kana nama darree tokko taatee eegalte ergasii beekaa abbaa qabeenyaa abbaa aangotii fi nama beekamaa feete yoo taatellee akkuma biyya irraa uumamtetti biyyatti laaqamta kan humaa hin beekne uumamteeti irraanfattee akka humaa hin yaadanne kun deemta humaa qabatteen dhufne humaatis qabatteen deemtu gaafa dhuftu ifiif boocheeti gaafa deemtu immoo nama boochifta jireenya harka namarratti eegalteeti gurmuu yookiin gateettii namarratti xumurta dhalachuun kee du'oo keetti maaliin adda du'uun kee dhalachuu keetirra maaliin hammaata jireenyi jalqabaa fi xumurri isaa tokkuma obboleeyyan kee hammeenya irraa dubbachaa ooluun gaaromminaa miti dhumaafuu ati nama gaarii ta'e ofin tuulin nama kabaji gaaromminni keetuu siif kafaluuf jiraata akkuma ati nama hedduu ol jirtu namni hedduun tokko si ol jira hundaa ol garuu rabbii guddaan jiraachuu quba qabaadhu waan qabnu osoo hin dhabne gatii isaa hubannu nuti ilmaan namaa kun gatii waan qabaachaa turre kan hubannu gaafa harkaa qabnu osoo hin taane erga wanni sun harkaa baate erga of harkaa dhabne gatii isaa beekuun immoo sheenaa udaf yoo ta'e malee gatii takka hin qabu yeroo mara argannee dhabuurraa qofa barachuu hin qabu bachuudhaaf hanga dhabnuu teenyee eeguun waan san dhabuu caalaa nama miidha waan ta'eef har'arra taa'ee anummaan kunuu waan hin dhabee hedduu ergan dhabeen gatii isaa bare si gaddisiis erga dabre booda si dhukkub garuu akka hin gaddinee fi dabree akka hin dhukkubsine qaaliiwwan koo waan qabnu osoo hin dhabne gatii isaa beekuudhaaf haa tattaafadhu ati haadha qabdu gatii harmee teetii hangam takka beeka argattee dhabdee nama jaalattu noo takka wal dhabdee yeroo silaa jabaattee qo'attu qisaastee qormaata kuftee jaarsa yookiin jaartii jaalattu walii hiitanii yaa obboleeyyan kiyya qaalii waan dhabne silaa dhabnee jira jireenyi itti fufa waan ta'eef waan qabnuu fi waan fuuldura argannu sirritti gatii isaa barannee sheenaa irraa baraarru yeroo qabnu sirritti hubannee yeroo qabnutti yoo fayyadamne har'aaf gammachuun jiraanne boruuf ammoo jireenya sheenaa hin qabne jiraachuuf carraa arganne waan qabdu tokko gatii isaa beekuudhaaf akka hin horraafanne